Ago alhamdulillah rabbil alamin. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo. Guyyaa kaleessaa hin boonna. Kun har'a manguddicha sanii jechuudha. Shukrii rabbitti haa jiraatu. Ijoolleen bootii kaleessaa ka obboleeyyan mucaa kana kana fa'a akka kaleessa boo. Kun har'a mee abba maammee kiyya tabboo maammee rabbi hin boo'ina amma boo'u miti. Mee maal jettan amma mee? يا مراد سني رب العالمين ناقم يا مراد سني رب العالمين ناقم ناقم بتايا هر يوم القيامة ترزقي رزقي رزقي رب سني رب سني ناقم رب سني رب سني حملين أنا يا ربي كيف ربي كيف. Baay'ee galatoomaa isin jenna kabajamtoota keenya fi ummaan Oromoo alhamdulillah rabbil alamin isin asitti rabbiin jazaa isin haa deebi'u. Waan isin jechuu barbaadu birriin gurbaan nurraa fudhate duraan qarshii 760,000 600,000 san keessa ammoo qarshii 142,000 deebitee kun ammoo ankawantiin namichaa hidhamte birriin Saudi Arabiyaa keessaa malee tun martuu deebite jechuudha. Birrii waliigalatti guuramte jechuun 1,000,000 fi gara 300,000 fi wayi. Akkasumaan birrii 1,000,000 fi qarshii gara 300,000 fi gara 70 motora kana mallaqa san amma hundaayyuu insha Allahu ta'ala ta'an amma argitanii ganda isaanii geessanii qorqoorroon ijaarree fi guyyaa dhufu keessatti qotiyyoo qaban isaan qotiyyoo lama jechuun lama binna insha Allah qotiyyoo sangoolee lama hoolotii mana qorqoorroo birrii tanan jechuun qarshiin amma kaaftee gara qarshii 600,000 fi wayiiti. Birrii 550,000tu isin hafe. Mucaallee isin baaftee 550,000tu isin hafe. Kana hundaa insha Allahu ta'ala manallee jirullee isirraa jijjiiramte maamillee isin gala hiyyummaa nagayatti Oromoon isin irraa baafte. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر أو galatoomaa jiraadha والله. Rabbi isinirraa jaalatu. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Akkasanii insha Allahu ta'ala amma qorqoorroo isaanii feenee manallee uummanni achitti nu eega. Sangoolee gurguddoo maal fakkaattu ta 80,000 80,000 kamsaa dhufu hoolotii uffata ijoollee kanaa irra deebinee dhawaa sanaa irra gammachuu baas malee. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Umrii የኛ ልጅ እየዋሰነ እንደ በግማሽ እያዛችሁ እየደበደባችሁ እያሳወራችሁ መለቁ። አረ 25,000 ሪያል እኛ ኢትዮጵያ ውስጥ እንዴት ይገኛል ብለህ ነው የኔ ወንድም? በእናትህ። ተው እንጂ ተው ተው። አይ። ማለቴ እኮ አባቴ በጣም ደሃ ነው። ወላሂ ምንም ነገር የለውም፣ ደሃ ነው። ምንም በልመና የሚያድርሰው ነው። ወላሂ ወቢላሂ። ችግር የለውም፣ ምን ችግር የለውም። ወንድሜ ብልካባ። ወንድሜ እኮ 30,000 ሪያል ያሳወቀ ደግሞ ወንድሜ ማለት ነው። አባቱን ቢያሳየው ወላሂ ወቢላሂ ዘመድም የለውም። 1 ሄክታር መሬት ብቻ ነው ያለው። ወንድሜ ልንገሪ እስኪ ወንድሜ ልጁ አትፈልገው እንደሆነ ተው፣ ችግር የለውም። የኛ ሰው እየሞቱ ነው ለማለት ማለት ነው። ወንድሜ ማለት ነው። ወንድሜ ጎረቤት ላይ ነው ይዘው ማለት ነው። ጂዛን አሳጉሮ የገደሉት ማለት ነው። እናንተ ሰው። ማለት እኮ ይሄ እዚህ ልጅ አባት ወላሂ በጣም ሸይባ ነው። በጣም የረጃ ሰው ነው። ምንም ነገር የለውም። ወላሂ አንድ መሬት ሄክታር 1 ሄክታር መሬት ብቻ ነው ያለው። እሷን ለመሸጥ እንትን እያደረገ ነው። ወላሂ አንድ ረበል ካዕባ አንድ ነገር የለውም። አንድ ነገር ወላሂ ወቢላሂ ዘመድም የለውም። ዘመድም አለ አላህ ምንም ነገር የለውም። አሳያለሁ። በቪዲዮ ራሱ ነገ አሳያለሁ። ወላሂ አባቱ በቪዲዮ አሳያለሁ። እናት የለውም ልጁ። ወላሂ አሳያለሁ። ምንም ነገር የለውም። ምንም ደሃ ነው። የመጨረሻ ደሃ ነው። በልመና ነው የሚያድረው። የመጨረሻ ነሃ። ልጁ ይሞት ይሞት ካላችሁ ችግር የለውም ነው ችግር የለውም። አያ ልጁን ግን እንደማታገኘው እርግጥ ነው። ማለቴ እኮ ልጁ ይሞት ማለት ሳይሆን ሰውም እኮ ለደሃ ሰው እኮ ለደሃ ሰው ሰውም እኮ እርዳታ አያደርግም እኮ። የሀብታም ልጅ ቢሆን እኮ እርዳታ ያደርጉለታል። ለደሃ ሰው ደግሞ ማንም እኮ ወላሂ እኔም ከሱ ልጅ ከልጁ የእናንተን ሰው። ማለቴ እኔ ከልጅ የእኛ ሰው ተይዞ ድሃ ነው ሀብታም ነው እያሉ አይደለም የሚይዙት። የሚገርም ነገር መሬቱ ሁሉንም እያሸጡ ነው የሚያሳውሩት። የእናንተ ሰው ማለት የእኛ ሰው ማለት ነው። የእኛ ሰው ስንት እየተሰቃየ ነው ወንድሜ፣ ስንት እየተሰቃየ ከዚህ በፊት ስንት ተሰቃይቶ ነው የተለቀቀው። ደግሞ አንደኛው ደግሞ እንደዛ አድርገው ገደሉ። ሰላም እንደዚህ አሁን እስኪ አንተ ለማንኛውም እኮ ይሄ ወላሂ አንድ መሬት ሄክታር 1 ሄክታር ብቻ ነው ያለችው። ያቺውን ለመሸጥ እንትን ይለዋል። ይሄን ግርግር አልፈልግም። ይሄን እንደዚህ ብላ አታደርግም። ወላሂ ለግርግር ሳይሆን እውነቴን ነው የምነግርህ። ወላሂ ወቢላሂ ወላሂ ወቢላሂ ምንም ነገር ወላሂ ምንም ነገር የለውም ለሰውየው። ልጁም የሄደው አልቆየም። አንድ 5 ሳንቲም እዚህ መላከም። እስኪ ሱሩ ራሱን አናግረው። ወላሂ ወቢላሂ ረበል ካዕባ። ችግር የለም። በቪዲዮ ራሱ አሳያለሁ ሰውየው ራሱ ወይም ደግሞ ፎቶን አንስቼ ይልክልሃል አለው። ወላሂ ወቢላሂ ምንም አንተ ወላሂ ምንም ነገር የለው፣ ዘመድም የለውም። ችግር የለውም። ተሰማ ትለቀዋለህ። ችግር የለውም። በቃ ችግር የለውም። አሳያችኋለሁ። ማለቴ እኮ ያለው ይሄን ነገር ሁሉ ዘመድ ሌላ ቦታ ቢኖር ራሱ እኮ ችግር የለውም። ካገኘው እኮ እሱ ምንም ችግር የለውም እኮ። አይደለም አሁን ትለቁለታላችሁ ወይስ አትለቁለትም? ምኑን? አትለቁ እንደሆነ በቃ ለምን ትደውላላችሁ? ለምን ትደውላላችሁ? መላክ እኮ ይሄ ሁሉ ብር እኮ አሁን ካልተገኘ መሬቱ ወይ ካልተሸጠ እንዴት ይደረጋል እኮ ነው እኔ አንተን የጠየኩት። ብሩ እኮ መላክ ይላካል እኮ። አሁን የኢትዮጵያ እኮ ብር በጣም ከባድ ነው እኮ ኢትዮጵያ ላይ እኮ ኢትዮጵያ ምን እኮ በልቶ አያድርም እኮ ኢትዮጵያ ላይ እኮ ይከብዳል እኮ። በሪያል ቢሆን እኮ ጥሩ ነበረ። በኢትዮጵያ ላይ እኮ እስኪ ከ600,000 በላይ እኮ ነው። በእናቴ እስኪ ወላሂ ከ600,000 በላይ እኮ ነው። በሪያል እኮ። ወላሂ ወንድሜ ነው ወንድሜን ማለት ነው። ወላሂ 30,000 ሪያል ነው ወላሂ ታውቁት ወንድሜ ነው ወንድሜ ነው አይገርምም? ወንድሜ እሱማ 30,000 ሪያል ነው ያደረጉት አይገርምም? ኧረ እንደዚህ ትንሽ አታፍርም እንዴ? ሰው ደህና الله وبركاته obboleeyyan tiyya kabajamoo fi jaalatamoo kunoo amma ganama kana alhamdulillahi rabbil aalamiin duraan dursa shukrii rabbiif haa jiraatu alhamdulillahi rabbil aalamiin shukrii rabbii kenna haa jiraatu alhamdulillah maalifi ka haga ammaa mucaa san lubbuu isaa tursiise shukrii rabbiif haa jiraatu ka lammata galatooma thank you ilmaan oromoo isiniin boonne isinitti gammanne isin abdanne ummata jiraa ta'uu keessan guyyaa 5 keessatti 1,000,000 jechuu qarshii 760,000 nuu guurtanii ganama kana waan silaa inni barbaade riyaala 25,000 jechuu guutuun guututti akkuma waraqaa boodan isinii maxxansa kuno takka takkaan ka galche ka 200 ka 300 hin galche risiitiin isaa kuno guutuun harka jira jechuu. Kana mucaan keenya nuu bahu gaafa mucaan nuu bahe ammoo gara mootummaatiin inshallah san gaafsan dubbannaa galatooma. Kunoo birriin nu bira ani itti galchee jire kana jechuudha. Galatooma galata guddaa qabdan. Amma sharxii gara keenyaa guunne akka nuun jedhanitti illee kalirraa mucaa irraa hiikee sukkuumallee jiraa mucaan ol ka'uu dadhabee mishwaara barbaadee fi gara ammoo silaa mishwaaraa oofaa jedhee dubbatee beellama walii qabne reefuu tana akkasitti addaan baane. Amma nuti ganama kana kadhaaf kaane birrii tana keessa ammoo 200,000 fi maalii deynii fuune akkasuma 70 deynii ta'anii daba 200,000 fuudhee 70,000 ammoo isatu namarraa fuudhe nurraan dhuman gargaarsa kanallee deynii isaallee ammallee nurratti nuu አያልፍም የለህ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ።